Akkam nagaa jirtu? Akkam fayyaa keessanii? Nagaa fayyumaayii? Oromoo hundi akkam nagaadhaayii? Ani nagaa kootii. Baga nagaa taatanii, nageenya oo qabaattanii hawwaa, nageenya keessaniin jaaladha. Oromoo hundaafuu, nama hundaafuu, waan nama ta'e hundaafuu nageenyan hawwaa. Baga nagaa naa taataniin jedha. Har'ika guyyaa addaati. Guyyaa addaa tanaan Biliseen maa kophaa teessii naan jechuu dandeessan. Ani kophuman jiraadhaa, na beektanii. Har'a Fiqaadunilleen garana hin marre. Yaa'u ayyaanni ayyaanuma musliimatii homallee hin qopheessitu jedheetuma natti fakkaate. Dhugaadhaanillee keessummaa hin qabu, akkasitti namni walitti dhufuunillee hin jiru. Waan qopheessine isallee hin yaamne, anumaaf daa'ima tiyyatu kunoo akkanatti mana keessatti fataa'ee dabarsaa jira. Haala kanaan anillee shaayii danfifadhu naan jettee qalbiin tiyya shaayii danfifadheeti taa'ee tokko ayyaana kana qalbiidha isin wajjin kabajaa jira. Ganuma gabbaanee ollaanis waan jiru laallaa, ollaanis akkamitti akka jiru laaluuf teenya. Guyyaa addaati, baga isiniin ga'e. Uummanni musliimaa hundi, waa musliima taatan hundaanuu baga isiniin ga'een jaa. Sooma xumurtanii tooyi baga kanaan isin ga'e, kan kana geenyellee baay'ee jira. Baga geessan, Iid Mubaarak jechuufin as dhufe. Baga geessanii obboleewwan kiyya, hordoftoota kiyya, warroota na jaalatan hundaanuu baga isiniin ga'e jechuufan dhufe. Amantii tiyyalleen ta'uu baattu obboleewwan kiyya gammachuu isaanii qooddachuu waan hin barbaaduuf har'a as ba'ee baga isiniin ga'e maalifan hin jenneeni, rakkina kiyya qofa itti qooddadha. Kaan waan hedduu na wajjin hin dhiphattanii, Bilisee akkas hin godhin, Bilisee maaliif akkana, maaliif akkana warra naan jettan hunduuyyuu na wajjin dhiphataa turtanii, har'a immoo gammachuu keessanii isin waliin qooddachuu barbaadeetiin as ba'ee baga isiniin ga'e jechuudha. Har'a kinoo isin fuuldura taa'ee haala kanaanin kabajaa jira. Obboleettiin teessanii qalbiin tiyya soomanuma keessanii kabajaa jirti. Wanni ittiin kabajan gargar ta'us Fiqaadullee rabbi oofaa fiduun jaa, qalbiin oduu nama wajjin oolanii guyyaa akkanaa tana inuma namatti tola. Akkanatti shaayii danfifadhee waan addaa takkallee isinitti agarsiisa ganaa. Natti kolfuus maltanii. Kanaan dura maal jettee, maal dubbatte Biliseenii, har'a maal godhaa jirtii akka naan hin jenne. Baga geessan kaa, jiddumaanillee baga geessanii, baga har'a geessanii, baga iidan isin ga'e, Iid Mubaarakii, baga Waaqayyo guyyaa har'aatiin isin ga'een isiniin jedha. Warri akka isin hin dabbarre nan beekaa, warra Amaariffa qofa dhaga'uufillee Amaariffaan jechuun hin barbaada. አማርኛ ለምትችሉ በአማርኛ ልበላችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ። የሙስሊም እምነት ተከታይ በሙሉ፣ ሁሉም በዓለም ላይ ያላችሁ በሙሉ እንኳን አደረሳችሁ። እንኳን ለዚህ ቀን አበቃችሁ ፈጣሪ። እንኳን ጾማችሁ ለዚህ ለተባረከች ቀን እንኳን አደረሳችሁ። ሙስሊም ለሆናችሁ ሁሉ እኔ የሰውን እምነት አልንቅም፣ አልጠላም፣ የራሴንም እንዲነኩብኝ አልፈልግም። ስለዚህ የእናንተን እምነት አከብርላችኋለሁ። እንኳን አደረሳችሁ። የእናንተ ደስታ የኔ ደስታ ነው። ወንድሞቼ ናችሁ፣ እህቶቼ ናችሁ። እንዲሁም አባት የምትሆኑኝ እናት የምትሆኑኝ አላችሁ። ስለምወዳችሁ አከብራችኋለሁ። ስለዚህ እንኳን አደረሳችሁ፣ ኢድ ሙባረክ ማለት እፈልጋለሁ። እንደዚህ ብቻዬን ይኸው ከልጄ ጋር እንደዚህ ቁጭ ብዬ እያከበርኩ ነው። እናንተም መስዬ በሀሳቡ ያው አንድ ነን፣ ወንድማማቾች ነን። ሻይም እየጠጣሁ እንደዚህ በሀሳብ ከእናንተ ጋር እያከበርኩ ነው። እንኳን አደረሳችሁ። በጣም ነው የምወዳችሁ ሙስሊም እህቶቼ፣ ወንድሞቼ ሁላችሁንም በጣም ነው የምወዳችሁ። እንኳን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ደስታችሁን ያዝልቅላችሁ። እንግዲህ ደስታችሁን እስከ መጨረሻው የተባረከ ያርግላችሁ ፈጣሪ። የተለየ ዓመት በዓል አላ የተለየ ነገር አገኘሁበት የምትሉበት፣ የምትባረኩበት ይሁንላችሁ ብዬ ነው የምመኘው። በጠቅላላ በቃ እንኳን አደረሳችሁ ለማለት እፈልጋለሁ። Thank you, እወዳችኋለሁ። እና yoon gamana isinii deebi'u azzala maaltu jira naan jechuu dandeessanii, kanaan dura waa hedduu dubbattee Biliseen jechuu dandeessanii, akkanatti. Kinoo waan Fiqaaduun surprise jedhee bakka warqii naa fide san har'a immoo ani akkanatti ifa galatti bitadhee too'i inuu ittiin deebi'u jechuufin yaadaa ture, garuu ta'us malee nan jaaladha. Asaambusaa nan jaaladha. Inni garuu akkan jibbuuf akkas na godhe. Nan jaaladha, har'a asaambusaa nyaachati shaayii dhugaa. Akkanatti har'a asaambusaa Fiqaaduu ittiin na rifachiisanan ayyaana keessan kabajaa jira. Baga isiniin ga'e, har'a dhuma sooma keessaniit irratti asaambusaatti deebi'een jira. Fiqaaduudhaan natti hin dhiyeessin jedhee isaan tureeyyu. Baay'ee rifadhe gaafa isa argu, asaambusaa waan an argeef osoo hin ta'in waan biraa waan an argeefan malee nyaanni hin jibbamu, nyaanni hin darbatamu. Kanaafuu warri immoo midhaan akkas goote, midhaaniin akkana jettee jettanillee dhiifama naa godhaadha. Har'a kinoo isuma irrattan waan kashkash jiru baay'een jaaladha. Saambusaa nan jaaladha. Akka hin jaaladhu waan beeku innillee akkasitti natti taphate saambusaa fidee too'i. Isan isiniin jedhaa kinoo ayyaana akkanatti hin dabarsa. Naayi yaa obboleewwan kiyyaa, baga isiniin ga'ee. Uummanni musliimaa hundi, kan biyya keessa jirtan, kan biyya alaa jirtan hundi, baga isiniin ga'een isiniin jedha. Baga har'a geessanii, baga guyyaa gammachuu tana geessanii, ayyaana gaarii isinii haa taasisu Waaqayyoon Rabbiin keessan, ayyaana gaarii isinii haa taasisu, guyyaa addaa, ayyaana addaa isiniif haa taasisu. Wanna barbaaddan, wanni yaaddan, kan onnee teessan yaaddan hundi isinii guuttu haa taatun jedha. Waan yaada keessanii argadhaadha. Milkaa'in isiniin jedha. Baga ayyaana kanaan isin ga'ee, Iid Mubaarakiin isiniin jedha. Galatoomaa, baay'een isin jaaladha. Waan na dhaggeeffattanii fi na duuka buutanii warri na gorsitanillee galatoomaa. Isin obboleewwan kiyyaa, maatii kiyyaa, family kiyya, baay'een isin jaaladha. Oromoon hundi baay'ee na dhiphattu, baay'ee na jaalattu, duuka kiyya buutanii baay'ee na gorsitu. Yaada keessan akkasumatti itti fufaadha. Yoo na gorsitanis na gorsaadha. Yoo naan loltanis naan lolaadha. Ani obboleettii teessanii homaa rakkoo hin qabu, isinitti hin mufadhu. Qufaan kunis natti jira. Qufaan illee nan dhiisne. Shaayii saniifan jala dafifadhe, qofaan illee waan natti jiruu fi ayyaana dirqama dhuguun qabadheetii miti shaayii kanan dafifadhe. Bunallee dafifachuu numan danda'a. Garuu kophaa namatti hin tolu buna dhuguun. Ollaan illee gara wanni deema waan ta'eef, haga isaan dhufanii ayyaana iida isaanii eegalanitti ani kophaa kiyya taa'urra maalifan Oromoo tiyya hundaanuu, warra musliimaa hundaanuu baga isiniin gahe hin jenne dheetan garana isinitti as bahe. Qofaan nan dhiisne, yoon isin irratti qoqqofa'ee isin jeeqellee dhiifama. Baay'een isin jaaladhaa, wanni yaaddan hundi isinii haa taatu. Isin obboleewwan kiyyaa, hamtuu teessanin nan dhageessisinii, waliigalteen isinii hawwaa, jaalalan isinii hawwaa, baay'een isin jaaladha. Galatoomaayii nafaana turaa hin jedha, yaada keessanii duuka kiyya bu'aatii na gorsaan isiniin jedha. Galatoomaa, waan naa dhiphattanii fi ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomaa, baay'een isin jaaladha.